Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Qaqqaalii ilmaan ayyaa jirra jirtu. As geenya galata rabbii. Arra barnoota bareedaa haalaan gaarii ta'e tokkoon isiniif qabadhee dhufe. Barnootichi kun maali yoo jettan akkaataa weelpeeparii silkuma keessan irratti kan jiru kan isin hin argin silkuma keessan irraa buuftanii itti fayyadamtan yookaanis kabar foon yookaan fuula silkii keessanii bareeffattanii amma ammatti yeroo yerootti ofirraa jijjiirtaniin isin garsiisuuf deema. Jalqaba Galaxy Story foonii silkii keessanii irra jiru buutu. Isaan amma isin agarsiise kanatti buutu. Galaxy Story keessan eega seentan booda as jalatti isan update gootu. An amma update waan hin godheef update ta'ee jira. Kana booda if booda deebitu. Isa update gootee yeroo fixxeen boodatti Galaxy Story hoggaan isiniin jiru Galaxy Story agartanii jirtu. Isa kana jechuudhaan isaan an amma isinitti agarsiisu jiru kana isa kana update gootu. Updatein isaa yeroo dheeraa sitti hin fudhatu. Daqiiquma takkatti update ta'a. Saantima baay'ee sirraa nyaatu. Update yeroo gooteen booda irraa deebitee fuula silkii keetii kana yeroo takkaaf qaqqabda. Waa xiqqishumaaf. Akkanatti imeejii kana sii fida. Imeejii kana yeroo sii fide wallpaper and style jedha isarratti tuyxa. Gosa hedduu sii dhufa kanaas booda. Isaan kanneen keessaa hafeete buufachuu dandeessa, hafeete fayyadamuu dandeessa. Change wallpaper kajuu jira. Change wallpaperii irra tuyxu. Change wallpaperii kana ni agartu. Change wallpaper. Wallpaperii fuula yookaan kana jijjiiri jechuu isaati. Isa kana change godhi. Isa kanarratti change goota ni tuyxa. Isa roggaa tuyxee gosa hedduu sii dhufa. Kan ati qafoorraa qabdu, kan ati qafoorraa qabdu, kan duraan keessa jiru waliin heddummaatee dhufa. Kanaa baay'een isaa kunoo Galaxy Zeem kajuu kana jala jira jechuudha. Akkaan bareedaan isaa. As jalaa kanaa gosa feetanitti maraxattan. Gosa feetan ilaaltu, gosa feetan ilaaltu. Kana keessaa hafeete buufamee an tokko buufadhee isin garsiisu. Kanatti tole das kana jee tokko buufadheetiin isin garsiisa. Isa kanaa buufadhu. Isa kana buufadhee hoggaan isin garsiise laaluu dandeessu. Haala kanaan fuula silkii keenyaa yeroo yerootti akka nun dabbarreef bareeffadhuu nu laal. Itti apply godhi naan ja'a isarra baafachuu feenaan apply umaan itti tuqaa fuulli silkii kiyyaa jijjiirame jechuudha. Kunoo istaayila amma isin agartan kanaan bareeffachuuf isteeppiin ani isiniif oofe kana deema haala kanaan fuula silkii keessanii yeroo yerootti haaromfadhaa yeroo yerootti bareeffadhaa akka isin hin dabbarreef yeroo yerootti ofirraa change godhaa. Barnoonni kun yoo isinitti tole like, share, subscribe tuqaa galatoomaa. Guyya guyyaan barnoonni kun akka isin barnoonni adda addaa guyya guyyaan kan dabarsinu kun akka isin bira ga'uuf beelii san sabskraayibii gubbaa ta'e isii san tuqaa sabskraayibii gurraachoomsaa kana booda ool kaja'uu irratti notifikashin ol irra haa barnoonni guyya guyyaan dabru haa yeroo yerootti akka isin dhaqqabu godha galatooma.